Kun sagalee misraachooti. Seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 17 hanga 22 keessatti waa'ee ijaarsa sanduuqa kakuu Waaqayyoo fi kiirubeel dubbata. Mee isa kanarratti ibsa gabaabaadhaaf jabaa ta'e tokkoon isinii kennuudhaan barbaada. Kutaa kana dura dubbachuun koo ni yaadatama. Garuu barumsa jabaa ta'e of keessaa wanta qabuuf irraa deebi'eetaniin isinitti himuudhaan barbaade. Sanduuqi kakuu Waaqayyoo kun wanta irraati hojjetame tokkoffaa muka laaftoorraati. Muka laaftoorraati hojjetame. Laaftoon salphaatti rirmaan hin nyaatamu. Yeroo soofamu immoo bifa ba'a. Yeroo baatan immoo salphaadha waan ta'eef. Kun egaan fakkeenya namummaa Kiristoos kan mul'isudha. Yesuus nama guutuu ture. Akka namaatti nyaatee, dubbatee, rafee, du'eeras immoo Yesuus. Egaa kun hundisaayyuu kan inni mul'isu namummaa Kiristoos agarsiisa. Inni lammataa alliif keessi saanduqichaa warqeedhaan maxxanfame. Kun fakkeenya waaqummaa Yesuus Kiristoos kan mul'isudha. Yesuus namummaa duwwaa qaba otuu hin ta'in amala waaqummaas qaba. Waaqummaa Yesuus dinqii gochuu, waa'ee Waaqayyoo nama isa kaan hundarra caalaa beekuusaa otuu hin ta'in innumtuu Waaqadha waan ta'eef. Namoonni tokko akkas jedhu. Tokkoffaa Yesuus otuu hin dhalatin duradha kan inni nama ta'e jedhu. Kanas immoo ni barsiisu. Dubbiin kun gonkumaa sagalee Waaqayyoo keessas hin jiru. Sagalee Waaqayyoo wajjinis wanta ittiin wal fakkaatu hin qabu. Otuu hin dhalatin dura nama ta'uun eessayyuu hin jiruoti. Inni lammataa Yesuus nama malee yookiis ergamaa Waaqayyooti malee waaqummaa hin qabu kan jedhantu immoo jiru. Isa immoo taanaan maaliif Yesuus anatti amanaa, anadha jireenyi, anadha karaan, anadha dhugaan jedharee? Dhiifama cubbuu akkamitti laachuudhaaf danda'ere? Kuni gonkumaa wanta hin fakkaannedha. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Yesuus Kiristoos Waaqadha. Inni sadaffaan namummaan Yesuus waaqummaa isaatiin liqimfame jedhanii kan dubbatantu jiru. Kunis dogoggoradha. Sababiinsaa Yesuus eega du'ee du'aa ka'ee booda madaa harka isaatii eega duuka buutota isaatti agarsiisee booddee Toomaasiin immoo kottuu harka kee madaa koo keessa kaa'ii ilaalii ittiin jedhe. Kana malees Yesuus amaluma waaqummaa duwwaa qaba taanaan dadhabbii dhala namaa hubachuudhaaf hin danda'u jechuudha. Egaan yaa dhaggeeffattoota, warqeen mukaan akkuma liqimfamuu hin dandeenye yookiis mukti warqeedhaan liqimfamuu akkuma hin dandeenye, waaqummaan Yesuus namummaa isaatiin, namummaan Yesuus waaqummaa isaatiin kan liqimfame miti. Kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Egaan gabateen kakuu kun yookiis saanduqi kakuu kun kan inni mul'isu isa kanadha. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Ilma namaatis amala namummaaf waaqummaa kan qabudha. Namaaf Waaqayyoon kan walitti araarsedha. Amalli kun lamaan otuu addaan hin bahin, otuu walitti hin dabalamin, waa'ee jireenya ilma Waaqayyoo isa nuuf jedhee samiirraa dhufee foon uffatee du'aa ka'ee mirga Waaqayyoo abbaa isa jiru waa'ee Yesuus Kiristoos kan dubbatudha. Egaan dubbiin kun gabaabaadhas jabaadhas innan jedheef kanaafi. Egaan akkuma sanduuqi kakuu sana keessa mi'a adda addaatu akkuma ture, Yesuus Kiristoos keessas eebbi Waaqayyoo keessa isaa jira. Innis abboommiin kurnaan Kiristoos sagalee Waaqayyoo ta'uusaa,
Kiristoos mootii ta'uusaa kan agarsiisudha. Biyyi lafaa hanga ammaatti mootii dhugaadhaan ishee gaggeessuu hin arganne. Yesuus mootii moototaa ta'ee lammata deebi'eetu dhufa. Inni lammataa immoo mannaadha. Yesuus buddeena jireenyaa ta'uusaa raajii sagalee Waaqayyoo mul'isu ta'uusaa kan ibsudha. Irraan deebi'aa, Yesuus buddeena jireenyaa ta'uusaa raajii sagalee Waaqayyoo mul'isu ta'uusaa kan agarsiisudha. Uleen Aaroon immoo aangoodhaaf humna du'aa ka'uu Kiristoos kan mul'isudha. Irraan deebi'aa, uleen Aaroon immoo aangoodhaaf humna du'aa ka'uu Kiristoos kan mul'isudha. Akkasumas lubummaa Yesuus kan agarsiisudha. Walumatti qabaatti sanduuqi kakuu sun kan inni agarsiisu Waaqayyo karaa Kiristoos akka inni of mul'ise, lammata amala waaqummaaf namummaa Yesuus, sadaffaa mootii ta'uu Yesuus, lubummaadhaaf Yesuus raajii ta'uusaa kan ittiin mul'atedha. Dubbii kanaa irraan deebi'a. Waaqayyo karaa Kiristoos akka inni of mul'ise, lammata amala waaqummaaf namummaa Yesuus, sadaffaa mootii ta'uu Yesuus, lubummaadhaaf Yesuus raajii ta'uusaa kan ittiin mul'atedha. Qadaaddiin sanduuqa kakuu sun teessoo araaraa jedhameetu waamama. Achirratti kirubeelonni lama hojjetamaniiru. Dhiigni iddoo aarsaarraa fidame achirratti facaafama. Kirubeelonni isa ilaalu. Kirubeelonni kun kan isaan mul'isan ergamoota Waaqayyoo, fedhaa firdii Waaqayyoo kan raawwatan ta'uu isaanii agarsiisa. Kana malees kirubeelonni kun dhiiga hoolichaa ilaalu. Araarri Waaqayyoo dhiiga hoolichaatiin waan nurratti raawwatameef firdii Waaqayyoo nu tuquudhaaf hin danda'u. Akkasumas Waaqayyoo wajjin haasa'uu ni dandeenya. Qadaaddiin araaraa kan nuuf ta'e Kiristoosidha. Dhiigi Kiristoos hammam humna qabeessaaf qulqulluu akka ta'e ilaaluun ni danda'ama. Ergaa Phexros duraa boqonnaa 1:18 hanga 19 keessatti dubbisuudhaaf ni dandeessu. Irraan deebi'aa, ergaa Phexros duraa boqonnaa 1:18 hanga 19tti dubbisuudhaaf ni dandeessu. Seera ba'uu boqonnaa 25:23 hanga 30tti immoo yeroo ilaallu iddoo qulqulluu keessa mi'a adda addaa akka ture dubbata. Isa kana kanaan dura dubbadhee tanan ture. Haa ta'u malee hubannaadhaaf akka nu gargaarutti waan tokko tokkoon kaasee isinitti himuudhaan barbaada. Tokkoffaa, gabatee buddeenii yookiis maxinooti. Gabatee kanarra yeroo hundumaa buddeena haaraatu kaa'ama. Luboonni isarraati nyaatu. Kana malees lakkoofsi nyaatichaa 12dha. Egaan kanarraa wanta nuun ilaallu badhaadhummaa Waaqayyoo uumama hundaaf kan ga'u akka ta'e, kana malees yeroo hundumaa arjummaansaa haaraa akka ta'e kan mul'isudha. Gabateen buddeenaa kun afeerrii mootii ta'uusaa irbaata Yesuus halkan itti qabamuudhaaf jedhe ergamoota isaatiif kennee wajjin kan wal fakkaatudha. Yeroo hundumaa luboonni Waaqayyoo dubbii jireenyaa isa ta'ee sagalee Waaqayyoo nyaachaa adeemuun akka nuuf ta'u kan nu barsiisudha. Kana irratti waan tokko tokkoon isinitti dubbachuudhaan barbaada. Innis mana qulqullummaa kana keessa nyaata lamatu jira. Inni kunis tokkoffaa mannaadha. Mannaan kan inni mul'isu Yesuus namummaa fudhatee Waaqarraa gara biyya lafaa dhufuusaa, buddeena jireenyaa ta'uusaa agarsiisa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:32. Inni lammataa immoo buddeenicha isa gabateerra taa'udha. Buddeenni kun kan inni mul'isu dhiphina Kiristoos agarsiisa.
buddeenni nyaataaf kan inni dhiyaatu eega daakamee bukaa'ee booddeedha. Egaan kun hundisaa kan inni mul'isu dhiphinaaf du'a Yesuus kan agarsiisudha. Gabateen buddeenni irra taa'u kun kan inni hojjetame wanta lamarraati. Innis warqeef muka laaftoorraati. Kunis kan inni mul'isu amala waaqummaaf amala namummaa Yesuus Kiristoos kan agarsiisudha. Gabateen kun miila 4 qaba. Kunis kan inni mul'isu namummaaniif waaqummaan Kiristoos kan keessatti mul'ate wangeelota 4 akka ta'e namoonni dubbatan jiru. Kun immoo sirriidha. Bara kana jireenya amantiitti maaliif akka guddachuu dadhabne, huqqachaas adeemaatti akka nun jirru maaliif isinitti fakkaata? Buddeena jireenyaa isa ta'e sagalee Waaqayyoo wanta sirriitti qorannee of sooruu dadhabneef otuu hin ta'in hin hafu. Kun immoo dhugaadha. Egaan yaa dhaggeeffatootaa, dubbii Waaqayyoo isa jiraataa kanaan sooramne jireenya hafuura keenyaattis gammadaa, jireenya hafuuraattis dammaqaa akka jiraannuuf dubbii Waaqayyoo kana bullee kaane torbanitti guyyaa 5 karaa sagalee misraachoo akka amantoonni dubbii Waaqayyoo hubataniif qo'achiifna. Garuu kana duuka buunee hammam dhagaatti jirra laata? Hammamis yaadannootti qabannee dubbii Waaqayyoo kana wol gaafachaa dubbii Waaqayyoo kana hubachuudhaaf yaalii goona laata? Waaqayyo ayyaana isaa hunduma keenyaaf haa kennu. Seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 31 hanga 40 keessatti waa'ee baattuu ibsaa warqeerraa hojjetametu kutaa kana keessatti dubbatame. Godoo qulqullaa kana keessa mi'a baay'een jiraachuusaa isinitti himeera. Mi'a jiran keessaa waa'ee Kiristoos kan mul'isu tokko baattuu ibsaa warqee akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Baattuun ibsaa kun warqee tumame irraa kan hojjetamedha. Kun amala waaqummaa Yesuusiif akkasumas dhiphina inni biyya lafaa irratti fudhate kan agarsiisudha. Tumamuunsaa qulqullinaaf jabina Kiristoos kan mul'isudha. Inni lammataa bukkeesaa lamaaniin damee 3 itti godhamee ture. Kun immoo kan inni mul'isu wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 5 irratti ani muka waynii isa dhugaati, isin immoo damee kooti isa jedhu sagalee kan mul'isudha. Kana malees duuka buutonni Yesuus yookiis amantoonni isatti jiraachuun akka isaaniif ta'u kan mul'isudha. Isatti jiraachuudhaa baannaan ifa biyya lafaa ta'uun hin danda'amu. Inni sadaffaan daraaraan irratti tolchama. Daraaraan kun kan muka lawuziiti. Mukti kun yeroo ganni darbuu dafee kan daraarudha. Kun du'aa ka'uu Kiristoosiif nagaa yookiis gammachuu Waaqayyoo kan mul'isudha. Uleen Aaroon inni lalise sun muka lawuziiti. Inni egaa akkuman kanaan dura isinitti himee ture du'aa ka'uu Kiristoosiif aangoosaa akkasumas Yesuus mootii ta'uusaa kan mul'isudha. Kana malees amantoonni ija hafuuraa qabaachuun akka isaaniif ta'u kan agarsiisudha. Namni Kiristoositti jiraatu ija hafuuraa akka godhatu beekamaadha. Bara kana keessa amantoonni baay'een jireenya isaanii akkuma muka baalaaf ija ofitti harcaafatee qullaasaa dhaabatu jireenya ayyaana Waaqayyoorraa fagaatee kan qaban fakkaatu. Silaallee jireenyi nama amanaa akka muka bishaan qarqaraa ture. Yeroo hundumaa ija kan qabuuf kan Waaqayyotti gammadee jiraatudha. Egaan ayyaana kana Waaqayyotu namaa kenna waan ta'eef inni ayyaana isaa Waaqarraa hunduma keenyaaf haa kennu. Inni afraffaan baattuun ibsaa kun
meetirii meeqa akka ta'e hin dubbatamne. Sababiinsaa Waaqayyoon mijanuuniif safaruun hin danda'amu waan ta'eef. Inni shanaffaan ifti ibsichaa kan inni mul'isu Yesuus an ifa biyya lafaati isanni jedheef, ergamoota isaatiinis isin ifa biyya lafaati isa Yesuus jedhe kan mul'isudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12, Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 46, Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 13 ilaaluudhaaf ni dandeessu. Karaa biraatti immoo ifti kun dhugaa sagalee Waaqayyoo kan mul'isudha. Biyya lafaa kana keessatti beekumsaaf falaasama biyya lafaa kana fudhachuudhaan biyya lafaa gara jireenya gaariitti gaggeessuutu nuuf ta'a kan jedhanii jiru turani. Haa ta'u malee jireenya biyya lafaa fooyyessuu dhiisaati jireenyuma isaaniitiif illee otuu homaa hin godhin darbani. Kiristoos garuu ifa jireenyaati. Kan isatti amane jireenya dukkanaa keessa hin jiraatu. Ifa Waaqayyoo keessa deddeebi'a malee. Namni ifa Waaqayyoo keessa jiraatu Waaqayyoof namaaf wajjin tokkummaa ni qabaata. Ifa Waaqayyoo keessa jiraachuu jechuun Yesuus Kiristoositti amananii akka dubbii Waaqayyootti deddeebi'uu kan mul'isudha. Dhadhaan yookiin zayitiin ejersaa inni ibsaan ittiin ifu sun kan inni mul'isu immoo fakkeenya hafuura qulqulluuti. Namni amanaan hafuura qulqulluu malee sagalee Waaqayyoo hubachuudhaaf akka sagalee Waaqayyootti deddeebi'uudhaaf humna hin qabaatu. Kanaafuu ifa biyya lafaa ta'uudhaaf humna Waaqayyoo kan ta'e ayyaana Waaqayyootiin jireenya namaa haaressee gaggeessuu kan danda'u hafuura Waaqayyoo malee homtuu hin jiru. Kanaafuu yaa dhaggeeffatootaa, hafuura Waaqayyootiin guutamnee isaan deddeebi'uun homa tokkoyyuu gaaffii hin qabu. Waaqayyo hafuura isaatiin akka nu guutee jireenya keenya haaressuuf immoo Waaqayyoon kadhachuutu nurraati eegama. Egaan ibsaan kun yeroo ifu akkuma bareedu akkuma kanaa jireenya amantootaa keessatti ulfinni Waaqayyoof ijoollee Waaqayyoo ta'uun keenya ni mul'ata. Kunis kan inni ta'u humna hafuura Waaqayyootiinidha. Kanaaf yaa dhaggeeffatootaa ammas dabaleen jedha, jireenya ofii keessatti hafuura Waaqayyootiin guutamanii isaanis gaggeeffamuun gaaffii tokkoyyuu hin qabu. Isaan gaggeeffamna taanaan ija hafuuraa godhachuudhaaf, tokkummaa Waaqayyoo wajjin qabaachuudhaaf, tajaajila ija qabu kennuudhaaf ni dandeenya jechuudha. Ayyaana kanaa Waaqayyo hunduma keenyaaf haa kennu. Cimarratti cimaa sodaatama. Dandeettiin kee guddaadha, leencicha Yihuudaadha, sifa ililchuu arrabni hundumaa. Harkaan hin qabatamtu, yoo jirtan argamtu, ogeeyyoota dhibeera waa'een kee. Goofticha gooftaawwanii, mooticha moototaa eenyu akka kee.